Buusee baasee itti yaade karaan darbee nurra dhufe anumatti gaaffii ta'a akkaataan itti keessa dhufe mogolee laaffisattumaa hamilee konkuteessee karaa jirfachiisa baay'ee akka tajanaa nageesse waattuu galuu naman ta'uu utuu jedhee guyyuu raaguu fuuldura koonfisaa darbee nuulaa cufamaa isaati. Ani yaanne sangaa dammi ture danqaa fuula kootti obbo Dirsi Kasituu Meenaa fuula kootti eeyyan maala naqee kan ta'u abdii jireenyaa gama du'aatti hanqii bina keessa ta'u kun fageenya jibbi koolaa fi walgahii inni kokollatee anaa bitin ta'uu ofiisaa naannoon isa kanatti dhufate tokkotaa fi koolu. Moo kun hin taatu moo ulaagaa sinaan itti jedhu silaaman namaa kallattii hojii beeloo lafee kuusaa beeluutti dubbisaatu naaf gammaa. Akka kuu arge malee sagaleessaa sana egaa namni namaan isa jijjiirra jireenya koo isa jijjiirra malee isaa biraaf isaan kun bara. Hin dubbatin osoo jedhee namni dachee gubbaarraa walgahii gamtoomitu ta'a as keessaa tokko jiru bakka isaa kanaaf guutan akka isaa kanaaf guutan. Qooda koo cufa fudhatee fannoo irratti naaf bu'ee arguun faraansaaf reebicha iddoo gosa naaf bu'ee gindillaa jalatti eelee dafqa dhiigaa naaf cobsaa dadhabaa uffatteessaa naaf jecha mara obsaa gaarummaan hin naaf waliin irra lubbuun jiraatee jireenya gubbaa sana kan bitaaf dhiyaate. Kana afaan irra tara kana na gubbeen obsaa malee isaan kana bara dungoon irra isaa machaa'e. Dhugaan isaa kan ulaagaa irraa simmaksuu waan garaa gatamaa akka kotii erga yaadateef raabdiin kutiin qaxaleessiif salphiin ni jira. Nagaa guutuu taasisee aara si galfachiisaa haree sirraa dabarsee gadda si dhagachiisa. Obsumaan eegatti dhaabadhu boobii kee irra hin corrin itti huba haalli kee ta'uu qaba dhirsuu biirta hundumaa yoo jiraatte gaaduu abbaa maasisi godha utuma cuftuu qarmii eebba keessummi sana sirraa ajjeesa jarmii ija namaa dhokkattee sassuuqatti argitu ol facaatan afaallee argitu tokko lakkaa'ee nama namaaf waa qoodu guddinni kee walgaaraatti hamma jiru sooduu dukkanni kee kun ifeessiif bari'anii ta'a kanama garuma isaa ilaale malee kan godhatiin gara ammamaa. Boruun kee calalee jirtaam carii dhuguu fi akka garteen dubbatan gaarii garmalee kan guutee buutee taajabaa nyaataa waaqayyoon kana iddoo dhuftee si taasisaa laggana isaa kee dhufee waaqni gargaara kana foolii badaa urgeessee jireenya dafee qajeelchee ofiin naannoo sirraa taphaa furuuf yaaltaare maala isaa of murtaa dhagaye tokkolchi gurraa hanqattee hin hanqattu abjuun kee galma ga'aa gurmuu kee irratti lamaan sirraa gangalchaan ba'aa warri maqaa siif baasan sitti qabanii quba isaanii akka makka isaan ta'an argita duuba isaanii tirree galataatti dhugaatee kaasuu bukkee dhugaa kee ilmeedhaan faarfannaadhaan garaasiif ta'umaa kee silaas ijoolleen maatii qajeeloo hin nyaatan hambaa namaa waaqayyootu isaan sooraatti tumsa isaa waalama iddoon jirree jiraachisa akka jedhee siif taasisa sodaan kee keessi hammachiisa lafarraa ishee kaasisa bo'uun hin goolabdu bara kee sirraa qeenyummaa kee muratii shakkii danuu cimsadhu amanannaa kee siif galgalli isaaf banama siif cufaatu isaaf banama siif xumurri isaaf jalqabdi lafatti hin gatu kee dadhabbii akeeka dhiyoo nama akka taatu nama guddaa karaan isaa takkaan beekamu hojii isaa yoo silaa saddaa moofaa gadadoo sirraa ciree yesuusitti jijjiira jireenyaa sitti dhiyoo galatee jiraan hin jiruun sirraa fageenya garaa siif laafamummaa tu raawwatee dhinaqa keenya dafqa kee lafatti nambisu siif calleessaa minni beenyaa kaleessa koo gargaaraan koo golii koo fi shakkisiisu salphina ofii geggeessee dachaa nuuf nama narkisiisu isa miliqee hin jaju kan biraa ichiteen itti hafeen gadhiisu hirkoo naaf ta'ee dagalee miil tokko na jajjabeesse gaafa marti argaana lagatee irraa lammiin dursee galee